chemotherapy, chemotherapy agent and anti-inflammatory agent jaaniin dawaalee wal'aansaa ta'an as jalatti tokko tokkoon laalla. Chemotherapy agent and anti-inflammatory agent warreen ja'aniini waa hedduu as jala jira. Kana keessaa inni jalqabarra jiru antibiyootikii farra baakteeriyaadha. Dawaalee baakteeriyaadhaaf itti fayyadamu. Antiviral agent dawaalee farra vaayirasiidha. Anti-tubercular agent farra TB. Antifungal agent farra vaayirasii farra fangasiidha. Anti-malaariyaa dawaalee malaariyaadha. Anti-protozoa dawaalee protozoaadhaaf kennaman. Anti-helmintic agent dawaalee raammoo. Antiseptic wantoota sepsisii balleessan infekshinii qaamarraa. Disinfectant agent wantoota tiwaa qulqulleessan. Anti-neoplastic agent dawaalee kaansariidha. Neoplastiin kaansarii jechuudha. Anti-inflammatory agent dawaalee inflammationiidhaaf kennaman. Anti-rheumatoid dawaalee rheumatikiif kennaman. Rheumatic agent jechuun yeroo qaamni ofumaaf sababa dhukkuba sanii wajjin seeliin isaatti wal fakkaattee ofiif balleessu. And related agent dawaalee hanga kanas jala laala. Akka boqonnaa kana finne waan hanga kana ni barra. Learning objectiveini kaayyoon mata duree kana barattuuf on the completion of this topic you will yookaan boqonnaa kana fitte you will identify the use akkaataatti itti fayyadama. General drug action akka dawaan kun itti dalagu. General adverse drug reaction side effect dawaan kun qabu. Contraindication na eenyuuf dawaan kun hin kennamne. Precaution of eeggannaa taasifamuu qabu. Interaction dawaan kun dawaa biraatii wajjin akkam akka wal godhu. Of chemotherapy agent and anti-inflammatory agent dawaalee kana waan hanga kana hasaa beekuu qabda. Kabiraan maasonni ijoon ati beekuu qabdu discuss way to promote optimal response to therapy. Akkaataa dawaan kun wal'aanu jiramoo wal'aanutti hin jiruutti dabaasan. Furmaata fidu jiramoo ittiin jiru. Nursing action to minimize adverse effect. Side effect dawaa kana gad hir'isuudhaaf waan nursing gootu. Important point to keep in mind akkasumas qabxiilee ijoo ati sammuu keessa qabachuu qabdu. When educating patient yeroo dawaa kana waa'ee dawaa kanatti fayyadama isaa patient yeroo barsiiftu qabxii ijoo ati sammuu qabachuu qabdu. Qabxii ati guutuu akka illee irraanfachuu hin qabdu. About the use of this chemotherapy agent and anti-inflammatory agent dawaalee kana yeroo akkaataatti fayyadama nama barsiiftu qabxii ijoo ati sammuu keessa qabachuu qabdus ni baruu qabdaa jechuu qabu boqonnaa kana fitte. Okay. Now let us see chemotherapeutic drug wantoota jedhaman kana mee haa laallu. Chemotherapy jechuun maali? Chemotherapies donates bakki irraa dhufe chemotherapy jechuun kuni use of chemical agent wanta chemical keessaa qabu tokko itti fayyadamu. Either natural or synthetic ka uumamaan jiru yookaan immoo kan warshaa keessatti tolfame. To destroy infective agent waan dhukkuba fidaa akka balleessuudhaaf yeroo itti fayyadamnu chemotherapy jedhama. Infective agent warreen jaaniini wanti dhukkuba fiduu dandeessu gaa microorganismii akka bacteria, fungus, virus, protozoa, helminths jechuun raammoodha. And also to inhibit amma laal waa lama as keessa dubbate tokkoffaa to destroy je balleessuudhaaf je wantoota kana. Akkasumas to inhibit growth of malignant or cancerous cell seeliileen kaansarii ta'an abnormally growth akkan guddanne dhoorkuudha. Yeroo isa kanatti keemikaalatti fayyadamnu chemotherapy jedhama. Chemotherapeutic agents
agentii wantoonni jedhaman are chemical which are intended to be toxic for parasitic cell but non-toxic to the host. Qabxiin ijoon as jirti gaa. Keemooteraappii agentii yoo jedhan keemikaala itti yaannee seelii parasaayitii saniif ta summiidha ta seelii parasaayitii sana ajjeesuu dandeessu garuu ta haadhoodhaaf summii hin tahin haadhoos wanni kun keessa jirtu san. Kana jechuun nama tammiine waan keessa jiraatan ta balleessitu. Keemikaala kanaanii keemooteraappii agentii jedhanii. Antibiyootikii jechuun maali? Farra baakteeriyaa jechuudha. Are substance produced by wantoota by microorganism irraa tolfame inni kun achirraa oomishamee which suppress the growth and multiplication or kill other microorganism at very low concentration. Hamma xiqqaatti yeroo hamma xiqqaa tokkotti kenninee kan microorganismii san akkan guddanne godhu suppress their growth akkan guddanne dhorkaa akkasumas akka waliin horre akkan baay'anne dhorkaa akkasumas ajjeesuullee ka danda'u saniini antibiyootik jedhaniin. Classification isaa halaallu. Chemotherapy agentii wantoonni jedhaman kuni classified into many different way. Karaalee hedduun adda qooduu dandeenya. Mi jalqaba based on whether drug is kill or inhibit growth of microorganism jennee haa qoonnu. Nijjeessa moo guddina dhorka jennee yoo qoonne iddaan. Drug warreen siidaal jedhanii fi istaatik jedhanii bakka lama ba'an. Siidaal jechuun ka ajjeesu jechuudha. Bactericidaal, fungicidaal, vermicidaal. When they kill microorganism directly, warreen kallattiidhaan microorganism san ajjeesu. Siidaal jedhanii. Fakkeenyi isaanii peensiliin fa'a, cephalosporin fa'a, aminoglycoside fa'a fi warreen akkanaa kana. Warreen kanaan siidaal jenneen ka ajjeesu. Garee lammaffaa istaatikii. Istaatik jechuun bacteriostaatikii, fungistaatikii. When they only arrest the growth and the spread of microorganism population. Microbial population heddumina isaa kana akka faffacaane dhorkee guddina dhorka. Malee ajjeesu. Hanga san bira kan kun yoo lama ta'es lamaan san bira kan daballe godhu. Isaan kun istaatik jedhaniin ka achuma dhaabu jechuudha. Fakkeenyi isaanii salfoonaamayidii fa'a, teetiraasaayikiliin, giraasiyoofulviin, dawaalee kanaanii istaatik jennaan. Yooniif nijjeessa moo guddina dhorkaarra qoonne bakka lamaan kanatti daba. Karaa lammaffaadhaa according to spectrum of antimicrobial activity. Hanga inni kuni bal'atu irratti hundoofnee yoo qoonne warreen waa xiqqoo qofa ajjeesuu fi warreen hedduu ajjeesu jechuudha. According to spectrum of antimicrobial activity jechuun bakka isaan irratti dalagan bal'ina isaanii. Narrow spectrum fi broad spectrum jedhanii bakka lama qoodan. Narrow spectrum jechuun kuni dhiphaadha. When effective against narrow range of microorganism. Microorganism hamma tokko qofa irratti dalagan. Yookaan giraam pozitiivii qofa irratti yookaan giraam negatiivii qofa irratti jechuudha. Fakkeenyi isaan kanaa salfoonaamayidii fa'a, benzaayil peensiliin, streptomycin warreen akkanaa kun naaroo ispeektiramii jala ramadaman. Broad spectrum kan jennuun when effective against wide range of microorganism. Microorganismii hedduu kan ajjeesuu danda'an. Both gram positive and gram negative. Hundaa'uu jechuudha. Akkasumas kana qofaa miti. Rikeeshiyaa cufa, kilaamiidiyaadhaas, maayikoopilaazmiis wanni irraa hafaan jirtu jechuudha. Broad spectrumiin tokkollee kan bira kutuu hin qabu. Bakteeriyaa hunda maayikirooorgaanizimii waan ta'eef. Fakkeenyi kanaa teetirasaayikiliin fa'a, kilooronfenikool fa'a. Qoodamiinsi karaa sadaffaadhaa according to mechanism of antimicrobial activity. Akka isaan kun maayikirooorgaanizimii san irratti dalagan irratti hundoofnee yoo qoonne tokkoffaa ajanti inhibiting jedhanii. Ajanti inhibiting bacterial cell wall synthesis. Bakteeriyaan kun cichaa seeliidhaa akkan tolfanne
Bakteeriyaan kun yeroo waa keessa seene akka dawaan alaa dhufee hin ajjeefne waa tolfata. Cechaa seeliidha. Isa san ka dhorku jennee qooduu dandeenya ammaas. Cell wall synthesis inhibitor jedhanii. Dawaaleen akkasii sun peensiliin fa'a. Peensiliinii fi cephalosporiniin inhibit bacterial cell wall synthesis jedhanii. Gareen biraan maas altering cell membrane function. Dalagaa silaa cell membranein isaa sun dalagu sun harkaa jijjiira. Warreen akkam fa'aadha? Polymaxin, Nystatin, Amphotericin B fa'a. Dawaaleen akkanaa kuni alter godha. Ni jijjiira. Ka biraan maa protein synthesis inhibitor warreen jedhanii ni jira. Bakteeriyaan kun akka proteinii hin tolfanne ka dhorku. Isaan suni tetracycline fa'a. Chloramphenicol, aminoglycoside. Gareen biraan maasi nucleic acid synthesis inhibitor warreen jedhanii jira. Nucleic acid kan tolfanne bakteeriyaan kun. Bakteeriyaan kun hoggaa nama keessa seene cechaa seelii tolfata, proteiina tolfata, nucleic acid oomisha. Kana nucleic acid kan tolfanne ka dhorku proquinoloneidha. Garee tana. Ka biraa anti-metabolite. Anti-metabolitiin akka inni kuni humaan harkan bakteeriyaan kun akka bakteeriyaan sun waan nyaatu harkanne jechuudha. Warreen akkas godhan sulfoamide, trimethoprimii fa'a, methotrexate fa'a. Warreen akkanaa kana. Meemmaan tana itti aansinee maal laallaa? Drug resistance ilaalla. Drug resistance yoggaa jedhan dawaan kun bakteeriyaa kana ajjeesuu dadhabuu jechuudha. Bacteria said to be resistant. Bakteeriyaan kun resistaansii dawaa kanarratti uume yeroo jennu if their growth is not halted by the maximum level of antibiotic that is tolerated by the host. Not halted jelaan. Yoo nifi guddinni isaanii jijjiiramuu baate, dhorkamuu yoo baate jechuudha. Halted jechuun jijjiiramuu yoo baate. Maaliin? By maximum level of antibiotic. Antibiyootikii hanga silaa nama tokkoof kennamuu qabu doozii ol'aanaa san kennitee fi kan hostiin sun dandeessu haadhoon sun fudhachuu dandeessu san kennitee fi yooniif jijjiiramuu baate bakteeriyaan kun resistaansii uume jenna. Mechanism of resistance to antibiotic. Akkamitti dawaa kanarratti resistaansiin akkamii dhufa? Jalqaba production of enzyme that inactivate drug. Bakteeriyaan kun wayii oomisha. Enzyme oomishuu jira. Enzyme dawaa kana balleessu. Dawaa kana inactivate godhu. Akkam fa'a oomisha beta lactamase jedhanii enzyme kana oomishata bakteeriyaan. Bakteeriyaan yoo beta lactamase oomishate dawaa san firraa ittisuu danda'a jechuudha. Ka biraa alteration of drug binding site. Bakka dawaan kun itti maxxanu harkaa jijjiira bakteeriyaan kun. This occur with warreen haalli kanaa kun irra mudatu peensiliin fa'a. Dawaalee peensiliinii fi aminoglycoside fi erythromycin jedhaman irratti waan kanaan mul'ata. Binding site harkaa jijjiirama. Ka biraan maas resistansiin akkamitti dhufa? Reduction of drug uptake by the bacterium. Bakteeriyaan kuni silaa dawaa kana fitti fudhata. Uptake godha. Hanga isa kana fudhachuu sanii gad xiqqeessa. Silaa hoggaa dawaan itti kenname bakteeriyaan kun afaan horeetii dawaa kana fudhata. Isa san gad xiqqeessa. Tetracycline fa'aa warreen kun mudachuu danda'u. Ka biraa alteration of enzyme. Enzyme silaa isa kana baadhatee bakka san geessuutu jijjiirama. Dihydrofolate reductase become insensitive to trimethoprim. Enzyme dihydrofolate reductase jedhamu silaa yeroo fi dawaa trimethoprim kanatti kennine sensitive ta'ee kakayeeti bakka bakteeriyaan jiru san geessa. Hin kakabu. Haala kanaan resistaansiin dhufti. Delaying emergency of resistance. Turuu resistaansii dawaa kanaa. Emergency resistaansii kana tursiisuudhaaf wantoonni
godhamuu qabu akka rezistaansiin kun hin kaane dawaan kun baakteeriyaan kun dawaa kanaa wajji akka waliin barre godhuudhaaf tokkoffaa antimicrobial should only employed when actually required. Rezistaansii kana hambisuuf waa sadii godhamuu qabu. Tokkoffaa dawaan kun yeroo barbaadame qofa kennamu. Namni kanumatti dawaa bakka harkee fuudhee liqimsuu hin qabu. Ammaas osoo hin finne dhiisuu hin qabu. Tokko kana. Only employed when actually required. Kan lammaffaa narrow spectrum agent should be employed whenever possible. Yeroo barbaachisellee dawaa biroo spectrumii osoo hin ta'in naaroon kan takka giraam negatiivii qofa yookaan poozitiivii qofa ajjeesu suni kennamuu qaba. Baakteeriyaa sana ajjeesuuf. Kan biraa new antibiotic should be reserved. Dawaan haarayni qophaa'uu qaba. Yoo rezistaansii kanarratti uume yoo kun rezistaansii ta'e kun isa kana furmaata tahee bakka bu'uu danda'a hajaamu jiraachuu qaba. Wanni itti aanu maali? Selection of antimicrobial agent dawaalee kana filachuudhaaf. Fakkeenyaaf nama wallaanuu deemnaa jennu dawaa kana filachuun nurra jira. Filachuuf maal irratti hundoonee filanna? Tokkoffaa the identity of infecting organism. Organismiin nama kana miidhuu jiru suni eenyu? Isa san eenyummaa isa sanii beekuu qabu. Kan lammaffaadhaa drug sensitivity of infecting organism. Waan isa kana miidhuu jiru kanaaf dawaan kun akkami? Wajjin wal qeebala. Balleessuu danda'a. Kan biraa host factory jira. Haadhoo nuti wallaanuu deemnu kuni site of infection bakka infection sun jiru. Gubbaa tana jira moo gad jira? Siistama keessa jira moo gubbaa tanarra jira? Immunity of host. Namni sun hangam takka immunity isaa jabdu, eejiin isaa akkam, seeksiin isaa, saalli isaa, pireeginaansiidha namni kun. Dawaa filachuudhaaf wantoonni ilaalamuu qabu. Orgaan function. Orgaan isaa kun sirri dalagaa rakkoo qabanii kalee fi tiruun akkam. Wantoota kanarra hundooneeti dawaa filanna. Amma gaa dawaalee jennu kana keessaa mee jalqaba cell wall synthesis inhibitor warreen jaamu haalaan. Baakteeriyaan cell wall kan oomishanne warreen dhoorku. Kana jechuun gareen as jala jirtu beta lactam antibiotic jaaniin. Beta lactamiin kun enzaayimii baakteeriyaan oomishatu. Isa kana dhoorku jechuudha. Beta lactam antibiotic warreen jaaman afuri. Penicillin, cephalosporin, monobactamii fi carbapenem jaaman. Isaan kun walitti beta lactam antibiotic jaaniin. Kan biraa kana jala hin jirre azariinii, fosfomycin, cycloserin, baasitiraasinii fi vancomycin faani azarii jala jiran. Walitti garee maal jala jiranii? Cell wall synthesis inhibitor jala jiran. Gareelee tana keessaa tokko ilaaluu yaana penicillin irraa haa eegallume. Penicilliniin kuni mechanism of action isaa akkam gareetam jala jira jenne cell wall synthesis inhibitor jenne. The cell wall of bacteria is essential for their normal growth and development. Cell walliin baakteeriyaadhaa kun guddachuudhaaf wal horuudhaaf barbaachisa. Kanaafuu kan inni kun hin guddannee fi wal hin horre yoo godhuu barbaanne cell wallii isaan kan dhoorkutti kenninu. Kanaaf penicilliniin kun akkam godhaa? The penicillin is interfere with bacterial cell wall synthesis. Akkan oomishanne akkan tolfanne dhoorkeeti cell lysis godha. Cell wallii sana ni balleessa. Lysis jechuun dissolve godha. Due to osmotically less stable membrane. Membrane kana keessaan hulluuquu waan danda'uuf inni kuni balleessuu danda'a. Kanaafuu isaan kun gareetam jala jiranii they are bactericidal jaaniin. Warra baakteeriyaa kana ajjeesu jechuudha. Spectrumiin isaa eenyu ajjeesa inni kuni? Penicilliniin gaa gram positive irratti very goodidha. Gram positive hunda ajjeesuu danda'a. Baakteeriyaa gram positive ta'an. Especially for the narrow spectrum penicillin.
naaroo ispeektiram peensiliiniin isa keessaa xiqqaa jennuun yoo itti kennine baakteeriyaa giraam poozitiiviidhaa dhukka irraa kaasa. Giraam negatiivii irratti good for aminoo ende anti-pseudonormal penicillin. Penicillinii kana aminoo penicillin faan anti-pseudonormal penicilliniin faan giraam negatiivii ajjeesuu danda'a. Anaeroobii irratti hoo baakteeriyaa warreen anaeroobiik ta'aniin very goodidha. Anaeroobii irratti baay'ee dalaguu danda'an. Garuu only with anti-pseudonormal penicillin. Penicillinii anti-pseudonormal jedhan kanaa wajjin garuu kan very good ta'u malee kophaatti ajjeesuu hin danda'u. Resistance of organism amma orgaanizimiin isa kana firraa ittisuu danda'u. Dawaa kana firraa ittisuu danda'u meetaasiliin resistance staphylococcus aureus warreen jedhaman rezistaantii uumuu danda'an. Baakteeriyaan isa kana peensiliin kana ittisuu danda'u firraa meetaasiliin resistance staphylococcus aureus warreen jedhamaniitu rezistaansii uumuu danda'a. MRSA vaankoomaayisin rezistaantiin enterococcus warreen jedhamaniitu rezistaansii uumuu danda'a. Pseudonomasiin warreen pseudonomasiidhaa rezistaansii hedduu uumuu hin danda'u. Garuu but only with anti-pseudonormal penicillin irratti rezistaansii uumuu danda'an baakteeriyaan kun. Special sensitivity kan penicilliniin kun qabu. Dhukkubni inni akkaan fedhu baakteeriyaan inni akkaan barbaadu kan akkaan inni irratti fitti harkisu Neisseria meningitis. Neisseria meningitis giraam negatiiv kookas baakteeriyaa ta'e. Baakteeriyaa sanyii giraam negatiivii ta'ee sheeppiinsaa kookii taatee susceptible to IV penicillin G. Dawaa penicillin G kana IVdhaan yoo kennineef ogguma takkatti balleessuu danda'a isa kana. Jidduumattuu penicilliniin kun gosa qaba. There are 4 types of penicillin. Penicilliniin kun gosa 4 jira. Narrow spectrum penicillinase resistance aminopenicillinii fi anti-pseudonormal warreen jedhamanii jiru gosa 4 qaba. Sanyii 4 penicilliniin kun. Classification of penicillinii kana yoo qooduu barbaanne tokko tokkoon natural penicillinii jira ka uumamaa. Natural penicilliniin kun half narrow spectrumidha. Baakteeriyaa hedduu ajjeesuu hin danda'u. Narrow spectrumidha. Highly active against sensitive strain of gram positive cook. Baay'inaan kan inni dawaatiif baakteeriyaa gram positive ta'ee kookii ta'e. Readily hydrolyzed by beta lactamase. Natural penicilliniin enzaayimii baakteeriyaan oomishu beta lactamase kanaan dafeeti bada. Dafee bada. Enzaayimii kana bira kutuu hin danda'u. Penicillinase baakteeriyaan kun beta lactamasiin kun takka penicillinase jedhaniin. Penicillinii kana warreen firraa ittisuu danda'u jechuudha. Natural penicilliniin yoo laalle acid lebaayiliidha. Acid lebayil so are not taken orally. Acidii keessa dabruu hin danda'u. Acidiin garaachaa kun waggoota akka balleessiti. Kanaafuu not taken orally afaaniin fudhatamuu hin qabu. Inni kun. Preparationiin isaa natural penicilliniin lafa kanarra jirtu. Inni jalqabaa penicillin G. Penicillin G jedhaniin penicillin G sodium yookaan crystalline penicillin kan jedhamu. Protein penicillin G. Byzantine penicillin. Protein penicillin fortified PPF jechuudha. Baazilintaa jedhaniisa. Isaan kuni natural penicillinidha. Penicillin G, protein penicillin, Byzantine fi
PPF warreen kun. Natural penicillin are measured in unitiin isaa akkaataa inni itti safaramu in international unity. International unityidhaan safarama. Spectrumiin isaa wanni inni balleessuu danda'u. Spectrum jechuun bakteeriyaan inni kophaa bahee ni ajjeesuu danda'u. Streptococcus, pneumococcus, meningococcus, Treponema pallidum. Kan dhukkuba maal fidu sani? Cooktoo moo fantoo fida? Treponema pallidum sexual transmitted infection fiduu danda'a. Warreen kana natural penicillin dhukkirraa haasaa. Penicillin type isaa keessaa gosti takka classification isaa keessaa tokko natural jenna. Kan lammaffaa semi synthetic jedhanii. Semi synthetikiin naturalii sanirratti waa xiqqoo hoggaa waa dabalan jechuudha. The aim of producing semi synthetic penicillin is sababni isa kana waa xiqqoo waa irra dabalaniif maali? Waa sadiifi. Because of penicillin G wanni inni qabu penicillin G has poor oral efficacy. Afaaniin yoo fudhatte asidii balleessaa da'ummaan qabu ta'a rakkoo kana ilaalanii. Kabira susceptibility to penicillins enzyme beta-lactam jedhamu sani bira kutuu hin danda'u. 2. Narrow spectrum of activity. Waa xiqqishoo qofa keessa waan keessatti dalagu waan qabuuf kanarra hundaa'anii rakkoo tana furuuf warshaadhaan waatti dabalan semi synthetic tanaaf godhan. Warreen semi synthetic jedhaniin kun classification of semi synthetic penicillin rakkoon jalqaba acidii bira kutuu dadhabe jenneemi. Kanaaf acid resistant alternative to penicillin G kan bakka penicillin G san bu'u kammoo acidii san dandamachuu danda'u. Suni eenyu? Phenoxymethyl penicillin. Penicillin V jedhanii yookaan penicillin V. Very similar to penicillin G. Inni kun penicillin G dhaa wajji yoo wal bira qabde baay'ee wal fakkaata. For aerobic gram positive microorganism. Microorganismii gram positive ta'an hunda ajjeesuu danda'a. Garuu stable in acidic media. Acidii garaachaa kana keessa dabruu danda'a jechuudha. Classification isaa keessaa kan lammaffaa penicillin resistance penicillin. Kareefuu beta-lactamii dabruu hin danda'u jenne penicillin G. Kun ammoo sanyii penicillinii ta'ee kan isa san firraa dhorkuu danda'u. Anti-staphylococcus jedhaniin dawaa kana walitti dawaalee farra staphylococcusidha jedhaniin. Eenyufaa isaan include cloxacillin, oxacillin, dicloxacillin, nafcillin, methicillin. Dawaaleen penicillinidha wanni beektuun dhumarraan illiin kana qaba. Isaan kuni penicillin resistanceidha malee penicillinesiisan ofirraa ittisuu danda'an malee very narrow spectrumidha. Hangi isaan keessatti dalagan waa xiqqoo. Wanni isaan keessatti dalagan beta-lactams resistaansii qofa bira dabru. Gareen sadaffaadhaa extended jedhaniin extended spectrum penicillin yookaan amino penicillin warreen jedhan. Penicillin irratti amaayinii dabalan. Isaan kuni ampicillinii fi amoxicillin fa'aadha. Beta-lactams sensitive jedhaniin. Warreen amino penicillin jedhaman kuni ampicillinii fi amoxicillin warri isaan irra dalagan garuu staphylococcus hin danda'an laal beta-lactams sensitive jechuun enzyme san firraa ittisuu hin danda'an. Enzyme san firraa ittisuu hin danda'anii spectrumiin isaa gram positive coccus not staphylococcus. Staphylococcus irraa waan hafe bakteeriyaa gram positive ta'e hunda Escherichia coli, Haemophilus influenza, Listeria monocytogenes. L-monocytogenes jechuun Listeria monocytogenes kanaaf kun ampicilliniitu dhukkee irraa kaasa warreen hangahan. Borrelia burgdorferi kan jedhamu
Amoksaasiliiniitu dhukkee irraa kaasa. H. pyloriidhaas dabalatee. H. pyloriin kan baakteeriyaa garaacha keessatti wal horu sana. Dawaa kilaasifikeeshinii peensiliiniidhaa keessaa tokko birood ispeektiramii tahee antiisiidonoomaalii fi beettaa laaktamas sensitiiv warreen ta'an. Warreen hedduu bakka takkatti ajjeesuu danda'u jechuudha. Isaan sun eenyufaadha? Tikaarsiliin, piiparaasiliin, azoolsiliin warreen kun birood ispeektiramii. Birood ispeektiramii yeroo jennu negatiivii fi poozitiiviis waliin ajjeesu jechuudha. Ispeektiramiin isaa increase activity against gram negative road. Poozitiivii qofa osoo hin tahin negatiivii illee dabalatee including pseudomonas aeruginosa baakteeriyaa jedhama. Isa kanallee ajjeesuu danda'a inni kun. Birood ispeektiramiin kun. Kilooksaaseeliinii kana mee haa laallu kophatti. Kilooksaaseeliiniin peensiliinees rezistaanti peensiliin jedhaniin. Warreen beetalaatamii san bira kutuu danda'u. Kilooksaan kun. It is acid resistance as well. Akkuma ammaa enzaayimii san bira kutuu danda'utti asidii garaachaa jalaas bahuu danda'a. So it is effective against penicillin producing Staphylococcus aureus. Bacteria Staphylococcus aureus jedhamu kan penicillin oomishu. Enzaayimii kana oomishee dawaan irraa ittisu kanaaf effectiveidha kilooksaan. Their absorption is affected by food. Xuuxamiinsi isa kanaa garuu asidii birallee yoo kute nyaataan ni miidhama. Kanaafuu given before food. Nyaata dura kennama. Acid stabiliidha. Asidii jala dabruu danda'a. Parenterally administered inni kun. Lilmeedhaan illee kennamuu danda'a. Meetisiliinii yoo furan, meetaasiliiniin acid levaayiliidha. Asidii bira kutuu hin danda'u. Ammaas wanni inni uumu result allergic reactioniif. Dawaan peensiliiniidhaan irraa hedduun isaa allergikii qaba. Allergic reactioniifidha. Naafisiliinii yoo laalle erratic and incomplete absorption from GIT. Inni kuni garaacha keessatti hin xuuxamu gonkumaa'u. Erratic jechuun waldida. Asidii garaachaatii wajjin. Kanaafuu so given IM or IV. Takka inni hin kennama yookaan IV hin kennama malee afaaniin hin kennamu inni kun. Ampicillin yoo laalleewu. Ampicillin it is acid stable. Asidii jala bahuu danda'a. Well absorbed after oral administration. Afaaniin hoggaa fudhatame sirriitti xuuxama. Garuu rakkoon isaa kanaa maali? Destroyed by penicillins. Enzaayimii kanaa balleessa isa. Tokko kana. Amoxicillin it is more rapidly and completely absorbed from GIT than ampicillin. Ampicillin fi amoxaa yoo wal bira laalle amoxaatu guutumaa guututti saffisaan irra xuuxama jechuu garaacha keessatti. Akkasumas wanni amoxaan ampicillin itti caalu has longer duration of action. Yeroo dheertuudhaa fi turuu danda'a. Its absorption is less affected by food. Xuuxamiinsi isaa waa xiqqoo nyaanni kan inni miidhu. The incidence of diarrhea is less than ampicillin. Carraan diarrhea nama qabsiisuudha. Waa xiqqoo ampicillin irra. Ampicillin yoo fudhatte carraa diarrhea si qabuu qabu. The antimicrobial spectrum isaa yoo laalle hanga baakteeriyaa isaan kun ajjeesan yoo laalle wal fakkaata. Similar to ampicillin. Garuu but amoxicillin is less active against Shigella. Shigella irratti waa xiqqoo. Amoxicillin Shigella ajjeesuu hin danda'u. Ampicilliniitu irra ajjeesuu danda'a. Maaliif fayyadamne? Yuuziin peensiliinii kana akka waliigalaatti. Dawaa peensiliinii fayyadamne yoo jenne nama maal qabuuf? Peensiliin yuuziin tokkoffaa streptococcal infection
Infekshinii sababa streptokookaaliidhaan baakteeriyaa kanaan dhufu like pharyngitis dhukkubii qoonqoodhaa jechuudha. Farnaksiin pharyngitisii. Kan biraa pneumococcal infekshinii. Infekshinii sababa pneumococcal dhufu pneumonia fa'aa jechuudha. Meningococcal infection sababa meningitis fa'aa. Gonorrhea dhukkuba sexual transmitted disease akkasumas syphilis kan Treponema pallidum dhufu sana. Tetanus. Skin and soft tissue infection. Infection gogaadhaa fi tissue lallaaftuudha. Kanaaf itti fayyadamna. Aminopenicillin ammoo kophatti kan akkuma jiru ta'ee the aminopenicillin are used to treat urinary tract infection. Infekshinii karaa fincaanii. Sinusitis, inflammation of sinus, otitis media, rakkoo gurraa jechuudha. Dhukkubbii gurraa. Lower respiratory tract infection. Infekshinii karaa qilleensaa sirna hargansuu irraa karaa gadii jiran. Asirratti wanni beekuu qabdu. Note B. Penicillin do not enter central nervous system when the meninge is normal. Yeroo menenjiin wanni sammuu eegaa sun normaaliidhaa dawaaleen penicillin kun sammuu seenuu hin danda'an. Garuu when meninge is inflamed, garuu yoo meningitis faan jiraatee sammuun tun inflamed taatee penicillin is intercentral nervous system more easily. Salphuma seenuu danda'a. Wanni beekuu qabdu. Adverse reaction side effect penicillin kun akka waliigalaatti qaban maali? Wanni inni ittiin beekamu tokkoffaan alarjii qaba. Skin rash, qaama irratti waa nama faffacaasu, drug fever, laydaa sababa dawaatiin nama qabduu jira. Alarjii irra. Artikaariyaa, qaama nama bobeessu, angioneurotic edema. Angioneurotic edema jechuun sudden accumulation of fluid under skin jechuudha. Tasa dhangala'aan gogaa kana jalatti wali qaqqabamu akka bishaanii may occur sababa alarjikiitiif. Kan biraa acute anaphylactic shock fida. Anaphylactic shock jechuun shockii sababa dawaatiin dhuftu. It is often noticed which need immediate attention. Kanaafuu dawaa penicillinidha yeroo kennan xiyyeeffannaa guddaa barbaada. Sensitivity test should be done before administering penicillin. Sababa kanaaf osoo dawaa kana kennine dura sensitivity test qoratan. Namni kun dawaan kanaa wajji alarjiidha moo alarjii miti qoratan. Kan biraa adverse reaction inni qabu keessaa local pain at the site of injection. Bakka jedhamte saniin sirri dhukkuba namticha. Ni dhukkuba sirriitti. Bakki nuti allergic reaction bakki itti ilaallu akkuma TAT fa'aa ilaalan san jechuudha. Akkuma TAT fa'aa waa xiqqeessoo waraabanii. Isuma kana xiqqoo diranii ilaalanii. Yoo allergic reaction bakki sun swelling nyaachuu fa'aa raashiin fa'aa yoo dhufte irraa dhiisan. Yoo fudhate immoo qaamni ni kennaniif jechuudha. Rakkoo inni qabu keessaa tokko bakka jedhamte san dhukkubsu local pain. Extended action penicillin may cause superinfection. Warreen extended jenneen sun gareen aminopenicillin faan extended warreen jaaman aminopenicillin faa isaan kun superinfectionii fiduu danda'an. Infectionii biraa kan namtichi qabu kana malee kan biraa fiduu danda'anii. Okay. Amma cell wall synthesis inhibitorii finne. Antibiyootikii keessaa warreen baakteeriyaan cell wall akkam tolfanne dhoorkan hanga kana. Beta lactamase inhibitor laalama. Beta lactamase kuni is family of enzyme produced by bacteria. Kuni enzyme baakteeriyaadhaan oomishamu keessa jira enzyme kun. That inactivated by beta lactam antibiotic. Hani baakteeriyaa enzyme baakteeriyaan kun tolfate kuni dawaalee antibiyootikii isa kana inactivate godhuu danda'u qofaatu isa kana balleessa. Inhibitor of this enzyme warreen jedhaman dawaaleen
inzaayimii kana dhorkuu danda'an akka baakteeriyaan inzaayimii kana gad hin oomishanne kan dhorkan kilaabuliniik aasidii fa'a. Kilaabuliniik aasid fi salbaktam. Kilaabuliniik aasidiin kun eenyu wajjin walitti dabalama? Amoksaadhaan wajjin walitti dabalameeti amoksaasiliin pilaas kilaabuliniik aasidiin waliin maal jedhaniini karaa biraatiin oogumantiin jedhaniini isaan kun inhibiit godhan jechuudha. Amoksaasiliin kilaabuliniik aasidii hangam takkaan walitti dabalameeti laal miligiraama 250 yookaan amoksaa 750 kanaa fi kilaabuliniik aasidii 125 itti dabalan. Yeroo kana isiin tuni inzaayimii sanii balleessiti jechuudha. Inhibiit gooti. Eenyuu fayyadamne? USDA. Gabaabsinee da'ummaan inni kun itti fayyadamnu tokkoffaa saayinasaayitas nama qabu. Lower respiratory tract infection akka nimooniyaa fa'a. Acute otitis media rakkoo gurraa ear infectionii acute. Skin infection infectionii gogaadhaa. Qaama faarratti waa nama bobba'uu jechuudha. Streptococcus, staphylococcus kan dhufuu danda'u. Kan biraa diabetic foot infection. Infekshinii nama DME qaburra dhufu. Miila irratti infekshinii miilaa nama DME qaburra dhufu. Baakteeriyaa gosa fedheen haa dhufu. Staphylococcus aeroobikii fi anaeroobikii giraam negatiiviidhaan haa dhufu. Inni kuni dawaadhaa jechuudha. Ogmantiin kun yookaan amoksaasiliinii fi kilaabuliniik aasidii walitti dabalama kun. Use of amoksaasiliin amma gaa standard treatment guideline irraa hoggaa fudhanne. Amoksaan kun eenyuuf wal'aansa eenyuutiif itti fayyadamna? Tokkoffaa acute bronchitis nama qabu. Acute bronchitis nama qabu parastilaayiniin amoksaadha. Amoksaa kana miligiraama 250 yookaan hanga 500tti TIDPOdhaan guyyatti yeroo 3 afaanii. Ijoolleedhaaf ammoo miligiraama 20 irraa hanga 40tti per kg per day guyyatti. PO in 3 divided dose bakka 3tti adda fuunee jechuudha. Yookaan ammoo ampicillin nama acute bronchitis qabuuf yoo ampicillin taate guyyatti yeroo 4. PO daily in 4 divided dose jechuun guyyatti yeroo 3 jechuudha. In 3 divided dose jechuun guyyatti yeroo 3 jechuudha. Waan biraan sahin. Hangam takkaa fi 4, 5 up to 7 day lachuu tuufuu jechuudha. Guyyatti yoo amoksaa taate yeroo 3, ampicillin taatu yeroo 4, guyyaa 5 irraa hanga 7 fi turtiinsaa. Kan biraa nama mild nimooniyaa qabuuf. Nama nimooniyaa qabuuf amoksaa miligiraama 500. PO every 8 hour jechuun TID jechuudha. Guyyatti yeroo 3 jechuudha. 4, 5 up to 7 days. Nama saayinasaayitas qabuufoo amoksaa miligiraama 250 irraa hanga 500 TID POdhaan guyyatti yeruma 3 amoksaan. Tonsillitis nama qabuufoo inflammation of tonsil. Tonsillitis nama qabuufis miligiraama inni isaa 250 irraa hanga 500tti TID guyyatti yeroo 3 PO for 7 days. Kan biraa typhoid fever nama qabuuf, urinary tract infection nama qabuuf, otitis media nama qabuuf kana hundaa fayyadamne jechuudha. Eenyu amoksaa kana. Amma gaa peensiliin yuuzii asirratti wanni ati beekuu qabdu. Gabaabsitee asirratti waan hangamma haasofne san fedha. Rootiinsaa karaa lamaan oraalii fi IVdhaan. Asiin gamana deebi. Mechanism of actionii kan akkootu. Mechanism of actioniin akkam godha jenne? Cell wall synthesisii kana inhibiit godha jenne. Cell wall synthesis inhibitariidha. Bactericidalidha. Inhibit transpeptidase of cell wall. Cell wallii
Baakteeriyaan kun oomishu kana dhorka. Mechanism of action isaa kan reefu laallisan. Yuuziin isaa hoo waa meeqaaf fayyadamna jenne? Tokko otitis media jenne. Meningitis nama qabuuf jenne. Sore throat yookaan pharyngitis dhukkubbii lubbuu. Pneumonia fi respiratory infection. Lower respiratory infection warreen qabu. Asiin gaddeemi septicemia nama baakteeriyaan dhiiga keessa seeni. Gamana hootu garaa kanarra peritonitis warreen peritoneal cavity kuni inflame taate. Asiin gakkootu sexual transmitted infection keessaa gonorrhea, urinary tract infection. Kanaaf itti fayyadamna penicillin. Naawun ishuun rakkoon isaa beekamtuuni tokkoffaa maaltu jira jenne resistaansii uumu. Beta lactamase fi other mechanismidhaaf resistaansii uumuun isaa beekamaadha. Kabira allergic reaction uuma. Allergic reaction kabira cross hypersensitivity fida. Cephalosporin wajjin dawaalee cephalosporin jedhamu fuuldura jiran ilaalla. Sanii wajjin yoo kenname hypersensitivity fida. Hypersensitivity reaction jechuudha. Penicillin nursing implication. Amma gaa nursing maal gooti? Penicillin kana kennuudha. Any patient taking penicillin should be carefully monitored for allergic reaction. Namni patientiin kamiyyuu penicillin kana yoo fudhate, penicillin yoo fudhate allergic reaction idha. Sirriitti ilaalamuu qaba allergic reaction fiduu jiramuu fiduutti hin jiru for at least 30 minutes after its administration. Eega kan ta'e fi booda daqiiqaa 30 yoo xiqqaate bira teessee laalta. Effectiveness of oral penicillin is decreased when taken with caffeine, citrus fruit, cola beverage, fruit juice or tomato juice. Wantoota kana wajji yoo fudhatte xuuxameensi isaa gad xiqqaata. Waan akkamii wajji buna fa'aa waan dhangala'aa citrus jechuun xuuxoo fa'aa, loomii fa'aa, coca-cola fa'aa dhugaatii lallaafaa, fruit juice cuunfaa kuduraadhaa, tomato juice kan timaantiin isa kana